Tanaa 19 akkasi kanuma dhugaa Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Amma kas dura beessa dhorku yoo jiraate hoo numa jiraawi egaa nagayaan buusa jee dhorka gaa mootummaan isa amma nagayaan buusaa jee dhorka. Anaan nagaya buusaa isin maal jettanii ni bakka deebi'aa itti gaafatamaan anaa jee mootummaan. Isaan ammoo mootummaan hin mari'atanii waan fedhan balleessanii osoo ni tattaa'an. Dhiiga keenyumaa qaban. Sila ammoo osoo mootummaan hin dhageenye nutis kabalannee beektee akkasumatti wal bitti dhufee nagee buusaa nu. Teenyee mootummaatti eeguu mootummaadhaanii irraa nu kabali jennaan. Nama nu dhee dhohineetuma nageenye eegas booda hafu. Akkam jetta? Amma yoo kaanee osoo aboo nagee boreessuu yaatan jedhanii nu dhorkanii mire. Amma yoo kaanee du'aa goone jenna kasi dhorku ni jira. Tana jabduu nama. Waraanni jabaan achitti dhayitee bobeessituun kan akkam jetta? Amma ni qabnaa qabe gaa duuba. Qaama qalbiin dhuftee jirta. As deebitee jirta. Harka ol qabee. Aboo Rabbi haa qabu. Rabbi haa qabu. Quraana jira Rabbi haa jiru. Yaa Rabbi amiin. Aboo masjida gume Rabbi haa gubu. Amana Rahmaan gume Rabbi haa gubu. Quraana Rabbi jira Rabbi haa jiru. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Aboo Rabbi haa gubu. Hunda isaanii Rabbi haa laamshe. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Aboo aangoo isaatiin masjida roorrise Rabbi qabeenya isaa harkaa fuudhee nu agarsi. Humna isaa diigee nu agarsi. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Diinda kanarra furmaata Rabbi nu haa dhageessu. Aboo kan muslima qaxara cabse qaxara isaa cabse nu agarsi. Hayaata san deeggaree hunda isaanii caccabse nu agarsi. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Aboo isaan diigee humna nu godhee Rabbi nu agarsi. Aboo nama Rabbi nu haa taasisu. Quraanaan nu keessa salphatee Rabbi nama nu haa taasisu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Aboo laalaa tana Rabbi nu baasee nu agarsi. Yaa Rabbi amiin. Isaan warra gartee gama masjida keessa warra shahiide jannata bareedaa Rabbi haa kennu. Yaa Rabbi amiin. Warra qaxarri isaanii asirra cabe isaan milkaawanii bismillaahi jannata firdawsii Rabbi haa kennu. Yaa Rabbi amiin. Warra alaamanaa buqqee bakkatti salaatu umma dhabee jiru bismillaahi Rabbi bira nu haa jira. Yaa Rabbi amiin. Warrifamuu isaanii tana tana sirrii diinuu bittu Rabbi nu haa taasisu. Aboo amiin ji. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Rabbi kadaadhaan jara san bira dhaabbannaa. Yaa Rabbi keenya nuu dhage. Yaa Rabbi amiin. Aboo tanaaf hanganaaf islaamummaan akkana mul'achuu garaa isaan gubu jira. Bismillaahi islaamummaa tamataa isaanii gubbaa gad isaan hoggantu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Aboo gubannee jirra Rabbi laalaa nu haa baasu. Yaa Rabbi amiin. Dhiiga muslimaa Rabbi nu haa baasu. Dhiiga masjidaa Rabbi nu haa baasu. Aboo quraanaa bilbilaa jira Rabbi nagee nu haa baasu. Yaa Rabbi amiin. Jara san hunda baboysee Rabbi nu haa agarsiisu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Amaanaa tana walirraa fuunee hanga furmaata sii dhageenyuu Rabbi nu kadhata kadhaan hin dhiifna. Bakka deemnu kadhaan hin dhiifna. Bakka teenyu kadhaan hin dhiifna. Kana ballama walirraa fuunee miti. Amma gama si eebbisutti hin deebi'a amiin ji. Amiin ji harka ol qabi. Bakka tuqee Rabbi si amiin ka'e. Akkuma amaanaa walirraa qeeballetti kadhaa kee Rabbi si haa qeebal. Ka ooruu teetti kadhattullee Rabbi si haa qeebal. Ka mana keetti kadhattullee Rabbi si haa qeebal. Alaa mana Rabbi wal si haa agarsiisu. Qabeenya wal si haa agarsiisu. Kamana ta'ala ta olyaatu Rabbi nu haa taasisu. Kamana ta sii bira qattu Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi ganda tuqee ka makiinaan dhabne naa taasisu. Makiinaa ta raddaatiin dhabne yaa Rabbi naa taasisu. Raddaatiin ta saafaariin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Ta saafaarii ta nooliin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Nooliis ta barakaan dhabne Rabbi isin haa taasisu. Barakaa ta tuftiin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Manneen keessan cufa kagaaru gaaguran dhabne Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbis gaaguraas ta teessan deeman dhabne Rabbi isin haa taasisu. Deema ka barakaan dhabne Rabbi isin haa taasisu. Barakaa ta tuftiin dhabne Rabbi isin haa taasisu. Qabeenya duniyaa akhiratti isin fayyadu Rabbi isinitti haa jabu. Aboo amiin. Ramadaana kana namni waa hedduu gartee Rabbi itti himatee harkata nama gartee Ramadaana kana boodetti magabbee Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Ramadaana kana booda Rabbiin salaata waliin dhaabi isin jeeni dhiifta. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal ja'a? Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Aboo Rabbii kee gabbari si jaajarraan bu'in. Rabbii keetirraan fagaatin hamma duutiin uftee si jaajarraa si fuutuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nuti ammoo Ramadaanni hoggaa ba'e salaata iidaatii booda zuurumatti haatoo san dhiisuun nurraa argamaa jiru. Haala akkanaa kana ni sirreeffanna moo sirreeffanna? Ni sirreeffanna qajuu harka baasa. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Aboo caamsaa salaataa kana nama taasisuma kana Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Eegas booda caamsaa kiishaanis Rabbi sirraa haa baasu. Aamiin. Warra maallaqni waliin dhaabbateef Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Maallaqni ati gurra qabdee hoggaa kiisha fidde dubuu magaalattiin deemee jee dhidhiitata. Maallaqa waliin qabame si bira taa'u fahiitu Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Warra caamsaa kana salaata irraa baasee laalaa qabeenya tanas bee Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Laalaa barnootaatis Rabbi si haa baasu. Aamiin. Laalaa waa dhabaa tawal dhabaa Rabbi si haa baasu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Amaanaa salaataa salaatuma amatuu imaan oollu nama waliin dhaabee Ramadaana kaaniin ga'e Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi keenya aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Ammoo amaanaa barnootaa tawalirraa fuudhaa gartee as geenye tana nama gartee kaa kunoo ka'ee kunoo ani eegas booda dhaamsa nabi Muhammad qeebale kunoo gartee waan akkanaatiif takkasitti hin bare jee iidirra naa'imu Rabbi si haa taasisu. Aamiin. Aamiin ji. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Subhaana rabbika. Rabbi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله.